Ay, ay. Ni fa mana mana dura na jeni gabe. Umaan tingkap nih di kamu sih gue nih umaan boy. Abshir boleh itu yang boy ini abshir fatu Arafat abshir. Timbar baca itu. Timbar baca boy. Sakalan maka kayak ini sudah kan follow like tinggal sekarang aku kamu. Akan masih kita Boy. Arafat ke? Arafat. Arafat. Oh, Akam jut. naga. Amma malah ini terakaban kafalam wani bira wani siya sunjira. Nju. Bakka barbaade baatee dalagachuu hin dandeessu? Nan danda. Maaltu si gochise duuba? Uma. Ati nama argee akka taateef hin beektu? Nan beeku. Duuba maaltu si gochise? رسيدي نباس مريم حبيبي حوالا ميتي بري قامات حوالا نجنن مين مسلك Barhi qaamaa dhaani beeyna qaamaa san amala katibaat kan baasi asii fi askan garan baasi gidi jaa. gaafa deemi yoom ta'e jechuudha iqaamaa meeqaan kan jedhiiti deemi laal dubbii kana balleessin na dhaggeeffadhu ibsa laal yoo ofii seeran beene deemaati dursa ila waan tokko mucayyoon yoo asillee baate akka masuula ta'u beekta kana beekta yoom beene jechuudha zim jettanii kuma jechuudha hiyyeessa miidhuuf akkana mataa ittiin jabaatina waan gootaniif akka ittiin qabde. Hiyyeessa si miidhu jira dhaggeeffadhu si miidhu jira. Rabbiifin godheef jettee kafalaa jechuun jirtu miidhu jira nu miti. Dr. Maryam amma jarraan keetii meeqatti baafte micoo kana Dubaay deesse? Dhaggeeffadhu jarana faallaalleen deemina namni taa'ee bakka taa'eetti namuu jechuun hundi keessan bakka jirtu taa'abdanii mallaqa argattan saa hoolala. Har'a mucayyoo tana Tataabuutti dhiisiiti tataabuutti deebina. Ibsaa dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu faallatti nama fahamina mucayyoo tana qofa amma dubbii dhumattee maallaqa kee qofa himadhu Mariyaan dubbii Muniiraas. No. maallaqa itti baafte qofa himadhumma منير ابوي قلت لك amma gastii kana sii qabalanii يا dhaggeeffadhu دتي يا دبتي في بليز دكتور وامر بدياس يا دخي ابسدوتي مالله كيت سنوتي مدو سي خبر ركوتا كان كبار mallaqa yoo waraqaasii barbaadan mallaqa guutuu waan uummanni dhufuun hin beeytanii guutuu naa kafaltan. افان مكيتي ni matangatti bafti Eh. timben Bar guutuu si kafallatte waraqaan nuti baafte tokko tokko nu garsiifta afaaniin dubbadhu amma. Qoy kaa dhaggeeffadhu waraqaasii barbaadanii miti. Dr. Maryam anggafa. Amma afaanumaan nu dubbadhu booda nu kan ta'a amma uummata Oromoo irra dubbadhu booda waraqaa si fidda. Dhaggeeffadhu kaa wanti haga ammaatti ani itti baase jechuudha. Keessa naa dhuftee na qarqaartee mindaa isii kafalee birrii viizaa sadirraan kafaladhu teessee na bira dalagattee laal anallee na qarqaartee ofiillee akka qarqaaramtuuf hin fide sii galeemi irdaataan kennineef dhaggeeffadhu. Kana caalaa Hayyee galatoom. ابسات ولت دبيني جلمديم Okay hayyee. Wanni ati fiddeef atis irraa fayyadamu faayidaa isii irraa buufachuu fidde malee ati isii fayyaduudhaaf hin finne. Maaliif Doktor isin Keenya kanuma. fayyadne gaafa mindaa kenneef qoyi gaafa mindaa isii kenneefi bakka raahaa qabdu bakka raftii qabdu eeggateetti kan ابسات caalaa ربي maali? سر رافو دغا دكتور بتمنى Fidee yookaan mucayyoo tana fidee yookaan na bira dalaydi mindaa kafaluuf san irraa kafalachaa hin jiru bari ibsaa maaluma taate. ايوه دتي انا قال لي دكتور اصبر انا ربنا دكتور بليز موتي انا قبر انا سر dabbaan mikiyoo tana fatiitu fitiin anaaf fidee jaanaa اوه قلت لك منا مي كوي دبيت انا سر Bakka nu dogon gorreen nuti reessitanii obsaame. مي كوي مناتي ابسا دبينا كم تات لال مرتي كي كنت كان اديس دالان اورومودا ميلينا دبي كيس جرا دالان اورومودا ميليناتو ايثيوبيا كيس جرا عرفات وني في التيف الديف ربي فيني سياد اسجو فيكي كتي ومن اورومو غوتم بريجر عرفات نما ميدياتي بكاسيو دفتي هانغي سيني سيفه گدو چالا نفه گديتي گتي يادر Waliigalatti dabbaan liifama hojii. غبوت Dhiifamin jiru obsi. يوم تراقبت Egaa fi dabbaan. مسنجر كاسين روكي دغيفت دكتور مريم وني انتلو فيوتي دبي كيس گيسيتيف شقالا دبي كيس دبدي شقالا ايثيوبيا كيس دبدي سونتاني اكربيتي عرفات يادي سونتاني فايدا عرفات بوفتو چالا فايدا عرفات سي بوفتو غدا وانتي غير ميدياتي نگد سيتين بيسيفچودا فيلت فيد تو قودا مالفين كان جا ربي يچان غودي في عمر نمبر با دوبان فتن فودا گتيت دقيقه شنو سون دابتين وانكي هنا خبر دابا بدا يتم ديبتي مالت isillee na fayyadee anillee na kan si fayyadu fin fidee malee rabbiin finne itti amma waamsiiti faayidaan arafaati si dhawgotu maali gaa nama miidiyaa ta'uudhaan biizinasii si akkasiin beeksiftuuf qofa okay walii galee jirra mara koon qabu dooktar ol deebiiti qabeenya kan kee hangarraa qabdu himadhu amma ibsaatti mufa okay jira sagaleen kiyya dooktar kottu eeyyuu akkas Ni jira murtii carraa kan yeroo tokko murtii dubbadhu. Murtii carraa kan. Jangan sendiri tu berapa? Boleh dia nak?
Jira sagaleen. Xiqqoo wala qalaa. Xiqqoo sedadhaba. Doktor akkuma barbaaden sagaleen keenya jiran jiini obsi. Carraa fudhadhu. Obsi. Nurra fe'attee bu'aa ooltu taalaa ooltu hin dhaqabnu. Hayyatti fufi murtii. Waa tokko qofan isinii himuu barbaadu. Galgala irraa isiniin dhaggeeffachuuf yaa gammaan. Waa'ee miciyoo tanaa abbaan barbaades haa fidu. Eenyuunis faayidaa ofiitiif jedhee haa fidu. Yookaan isii fayyaduufis haa fidu. Isiin akka dhuftetti dhufte. Baasiin Dr. Mariam itti bahus haqa dubbanna taanaan dhufte. Egaa dhuftee booda immoo amma dubbiin ishii baddee jirti. Sigaleemi namni walitti ni dhufa addallee ni oola. Jaarsa jaartinuu wal fuudhee wal dhiisuun numa jira. So amma fallee isin godhuu qabdan Dr. Reefu isinitti himattee jirti. Bikka sanitti dhiifnaa fi tana faayidaa kanaaf fiddee fi kanaaf ifirraa dhiibdee osoo hin taane ammatti furmaanni akka mataa kiyyatti ayyaadu micoodhaaf furmaata godhu yoo danda'ame ishiifis baasii ishiidhaa deebisuudha. Wanni irratti xiyyeeffatamuu qabu. Tana booda garuu bakka sanitti micoo tana yoo agartee hagan takka miidiyaa irratti dubbiin ishii beekaa achi dhiiftan ta'e rakkoo hamaadha ishiin dubbattee ibsatuu ooluu dandeessi. Kana duralleen hammaa ta'uu baatuun baana. Egaa as geesse rakkoo keessatti dhiistanii irraa haasoo osoo hin taane amma furmaatatti haa deemnu isin jechuu barbaada. Ila Hayyee galata. dhiifama Dr. Mariam amma jarraan keetii meeqatti baafte micoo kana Dubaay geesse? Dhaggeeffadhu jarana faallaalleen deemina. Namni taa'ee bakka taa'eetti namuu jechuun hundi keessan bakka jirtan taa'abdanii mallaqa argattan. Saa hoolala. Har'a micayyoo tana Tataabuutti dhiisiiti. Tataabuutti deebina. Ibsaa dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Faallatti nama fahamina. Mucayyoo tana qofa himadhu amma dubbii dhumattee maallaqa kee qofa himadhu Mariyaan dubbii Munira. No. maallaqa itti baafte qofa himadhumma Muniira baay'ee guutakka. amma gastii kanarra sii qabalanii. Dhaggeeffadhu. Yaada si dubbattee fixu please doktor waan barbaadde haasa yaada kee ibsadhuuti maallaqa keetti nutti maddu si qabala rakkoo kan qabu. Mallaqa yoo waraqaa sii barbaadan mallaqa guutuu waan uummanni dhufuun hin beeytanii guutuu naa kafaltan. Afaan maqeetiin himattan gatti baafte. Nuti hin beeynu. Mee bar guutuu sii kafallatte waraqaa nutis baaftee tokko nu garsiifta afaaniin dubbadhu amma. Qoyika dhaggeeffadhu waraqaa sii barbaadanii miti. Dr. Mariam hangafa. Amma afaanumaan nu dubbadhu booda nu kan ta'a amma uummata Oromoo irra dubbadhu booda waraqaa sii fidda. Dhaggeeffadhu ka wanti haga ammaatti itti baase jechuun 400. 400 yoo lafa naa keessa khalaas anama hayret. Amma asirratti 400 obsi 400 lafa sii keenya gatii isii tana ittiin atis beekamtee fooloo hangana ittiin argatte gatii isii atis lafa keessa fatishaanis gatii isii ittiin beekamne asgaan lafa keessan isiinis cinaa lafa isinii keessa. Sayyoo barbaadde jechuun dhaggeeffadhu. Sayyoo seera deemi nama seera beeku gaafadhu kana caalaa jechuudha. Dhageessa mucayyoo tana faayidaa fidattame xaqara isin jettan jechuudha. Faayidaa fi kanabii silaan 400 jettee bari nu himte gatii isii ati hanga ammatti ittiin beekamtee fi fatishaan ittiin beekamte isiinis gatii aran baatu hojii isii dandeen bu'aatu lafa keessanidha karaa gabaabaa. Keessanii kana dhaqu malee durumaa na beekanan. Dhaggeeffadhu wanni isin na beeksiftellee hin jiru dhaggeeffadhu. Nama yoo taate ani yoo taate illee dheengadde na bira dhufti. Nama yoo taate miti halee gaafa ati TikTok kanaan dhuftu 19,000 akka TikTok kun qabu screenshootiin qabaa arra meeqa akkati jirtu follow screenshot goonee qabna Oromoon ni arka. Kanaafuu sinnaa fatishaan gaafa isiin itti dhuftu meeqa akka jiru ni beekna dhaggeeffadhu. Laal nu dhaggeeffadhu obboleetti nu dhaggeeffadhu namni akkana itti ba'attanii akka ba'aaf fe'attanii asii gad dhiiftanii hin jiru dhaggeeffadhu. Halee gaafa isin sin dhuftu ati eenyu akkasii beeku hin beeku. Akkati qabduus hin beeku. Nu dhaggeeffadhu Maryama. Na dhaggeeffadhu Maryama. Na dhaggeeffadhu. Halee gaafa isin bira dhuftu duratti Maryama mana uffataa qabdi rabbi ijana qaba rabbi waaqaatiin rabbi tokkochaan hin beeku. Fatishaan kun eessa akka jira osoo miciyyoon tun ittiin jiru hin dhufin hin beekon. Erga miciyyoon tun sin dhufte atis beekamtii argatte inninis beekamtii argate. Yoo gandummaaf deemne malee yoo gandummaaf iyyine malee ittiin beekamu miciyyoo tanaa hanga ammatti ittiin beekamte gatiisi atis kafaliif laal wanni ati irraa kafaltu tokko hin jiru micayyoo waan na beeksiften qabdu Oromoo taate gabbu'ii gaafadhu lafatti dhaggeeffadhu gabbu'iitii gaafadhu lafatti ana yoo ta'e qaruma dalagadhaa haaddis hin dalaganneen ni dhageessaa mi aaddis si dubbanne bar siifne bar karaa gabaabaa bar siifne bar gatiisi ittiin beekamte hanga ammatti laal dhuftaniimi mucayyoon teenu miidhamte jettaniimi isiin miidhamiyan akka intala namaa tokkotti jechuu fide waan fideefsa waraqaa isiisa irraa dalage xumuree fi mindaa isii harka kennee fi
dhageessa miita jettanii mi eega miidhe mucayyoo teessan mallaqa hiyyaas naa kennitanii fudhachuu malee maaltu Akkana ayyee qoo ibsa riga. ana qaamni kaleessa dalagadha gabbuu yeroo hunda gaafa mucayyoo teessan dhuftee nan dalagachiinya. Anasi wajjaa sadiifama emotional hin taanu. Nama kuma shanii fi dhibba lamaan nu gala jira. As keessa hayyuu jira, dooktaraa jira, piroofeesaraa jira, jaarsaa jira, sheekaa jira. Dubbii keetillee ni taajjaban, kiyyillee ni taajjaban, waan kan hundalee nama taajjabu jirallee. Gastiin nama fuunee fi ol baane wali goonyaaf beekaa komentii cufnee gastii nama galchuu dhabne malee nama nu caalaa dubbii beekuu fi nu caalaa nu addaan galchuu as gala jira dhiifamu nu godha. Dooktar, ati nama guddaadha, dhalakka qabdu niin beeka. An dhalanka buyyoolleedha. Wanta kana hubadhu. Maallaqa intaloota nabbaaftee qarshii hanga ta'e afaan keetiin nutti himi amma. Kuma 400 lafa naa kaa'e waraqaa mucayyoo narraa fudhadhuuti mucayyoo mateessan bichaa jechuun waan biraan godhinaati. Eega ani mucayyoo teessaniif hin tahin kuma 400 kiyya laakka yarka as naa kenni mucayyoo tante fudhadhu inshaallah waa dandeette beeta mangistii galchi. Akkasuma dhaabbadhu. Koo asuma dhaabbadhu ayyee. Ayyee asuma dhaabbadhu. Waggoota kana dhageessaa himammaa waan isin jiru. Irratti. Intaloota naa eenyuun sikkan haadha sirraa fuute moo abbaa sirraa fuute moo jaarsa sirraa fuute moo feemasa tiktook irraa fuutee fiddi eessaa fuutee fiddi. Dhaggeeffadhu obboleessoo ani mucayyoo tana akka nama tokkootti namni mucayyoo tana dhiyaatu fatiidha namni angaafadhe fatiidha. Achi boodarra achi boodarra bilbilee akka nama tokkootti maatii isii dubbiseen jira haadha isii dubbiseen jira obboleessa isii dubbiseen jira isii dubbiseen jira. Hanga jechuudha hanga osoo gaafasa isii achiin ka'e haadha mucayyoon tun nama miidiyaati akka haadhaatitti gorsa guduunfaa fi jedheenii jira siigalee miti kun hundi eega hin tahin amma jechuun badamaal mammaaka hedduun beeku beektaa silaa dubbii takka jechuun. Amanaa kan egaa guutaa akkaan jeeti haadha tiyya tanarra guddoo suuta walii galla amanaa gati akkaan jeeti. Dubartii takka Itoophiyaa irraa fuudhanii Duubaay geessuun fiizaan 400 ni fixamu wanfituu daldaalli suuqa baay'ee. Ani arabaa miti. Asirra na dhabduu Ani arabaa miti siigalee. Filis haadha tiyya siin kabaja akka ati silaala. Gaazii afaan keessa waliin kennu. Dubartii takka Itoophiyaa irraa fuutee Duubaay geessuun 400 ni nyaata. Dirqiidhaan abbummaan tokkollee waa si godhisuutu hin danda'u. Baruutu karaa seeraatiin guuttee mucayyoon tunis amma marjaan tunis teenyuma jechuudha. Itti laffaatee waraqaatti baaftii biiraaf deeme haqa kee hoodho haqni kee kana. Wanni tarafaatti nyaara qabdullee kana atillee teenya hoodho mucayyoo as gannu yoo gabbaatee intee dalagachuu dandeessi karaa fadhinaa isii intee dalagachuu dandeessi. Laakiin ammoo Arafaat bichaan wakkan Arafaat waan bochee mimaan nutti bufteef as kenni sidhaa yoo tunis nam tokko kasaari tokko fayyadamaa jechuun hin jiru. Dhuguma walitti himaa taphatuna. Amma Arafaat wanni bochuuf hin jiru mana si jirtii mi'ee waan takka isiin gootu marjam ammallee akkuma duraan obboliitii heettee fi qabdetti ifitti haa qabdu. Gaafa maalleen silaa kanillee. Amma bayaan rakkoon qabdu sanii fi qabaa jirti bira jiraattee bochuusi miqiyoo rakkinaa bochisu jira laalamma odoo uleen hin tumin osoo waan ta'eeni taatee amma ta'u jirtu tanaaf bochisaa jira. Booda geeffadha. Bakka qabattu waan takka sodaatiin kun abadda isi sodaati. Kanaaf bayaan habiibi laal anaafatti walitti dhiyoo jirra oo barbaadde mucayyoo teessan. Okay murtii mee dooktar kutaa qabu. Diina ta'ee sodaatan. No yaada tokko irraa fuudhaa hamaani. Ayyee dubbadhu murtii kiyya dubbadhu. Dubbadhu murtii. Sammuu qoradhaa dabbaal qofa malee. Ayyee dubbadhu murtii. Arshii meeqam ce'oo kana maallee irra jiru? 400 qofa. 400. Maallaqa Itoophiyaati mi? Ayyee akkaawuntii as ergadhu jaadhaanii. Nama tokkotti akkaawuntii argitu Dr. Mariam kabajaa fi wanti wajjini haasaa biraa kana booda waan akkanaa seena nama tokkos maallaqa hin gaafatina. Ayyee. Ayya dooktar bayaan amma akkaawuntii kana moo kannattan? 400 mi waraqaa ishii bayaan akkaawuntii keetti kenni anqaamaanii dhufee laal uummata walitti natti kennite mallaqa. Siigalee. Bayaan dhaga'uu jirtaami? Dooktar murtiin akka badhamma murtii kiyya. Bayaan dhaga'uu jirtaami? Dhaga'uu jirtaami. Bayaan immoo. Dooktar amma filis mutii qabadhu haala tokko jara waliin dhiifna dooktar. Filis giddunaa bayi. Waliin dhiisi isaan lamaan. Maallaqee barbaaddaa miti giddunaa bayi. Bayaan dhaga'uu jirtaami? Dhaga'aan jira bibi. Waa'ee micoota naas bira waraqaa ishiitis yoo mukeema irraa jijjiiruuf hin barbaachisanii jijjiirsitaa fi Laazim laa hin jijjiiramu. Humni 400 kafalamnaan hanga waggaa lama iqaamaatti hojjetachuu dandeessi. Laal bayaan ati kuma 400. Dooktar piliis jara waliin dhiisi dalaga jira rabbi sodaadhu rabbiin si qabne nama guddaa. Kuma 400 nam tokko kafala jee. Okay. And then waa'ee micoota naa ati mataa kee gubbaadhaan amma booda jechuun waraqaa ishiitti fuudhaa fi dhagaa ishiitti geessitee biraa deemuu qofaa sirraa eegamu.
Akan. Haya bayan ini wajah murti anak gutak bayan kokodin sama allaqati fi nama wasin jau kharre fa sudat tasam malani jiran kumni dibi afra yom masih gele kaunti kene kan damangkan itu dokter please rapi sudat muti kabadu sittin jiru muti kabadu khawalin asal jiru Gabbuutas booda doktor gabbuutas booda. manu jogo bar Galata isi lagi, Pak. dawo matan duku bewe jara wal tasu jara muti Kamu kabadu kasih kapan kamu jalan ras ka di mana tadi sini? oy muni gati Ega maalla inni kafalamee fi dhagee maallaqa bayaanitti ergama akaawuntiin ni erga ayye dubbii kana nama ijoollee qofaa as jala isin jala jiran seenaa nama sooressa fi abbootii qabeenyaa kumaatamaa isin jala jiran dhageesse Amma walumaa galattuu takkaan dabarfadha. Namni qubni jahaan as jirtu kuni namni miqiyyoo tana gargaaruu barbaaddu guutuun murtuquuta qunnamaasin. Diyaasbooraan biyyaa jiru haa taatu. qarshii takka gargaaruun hin barbaachisu michiyyoo qarshii takka gargaaruun Akkuma si dubbisanii barbaade rakkoon qabdu. yero takka ibsa ni mena dis murti ke muni ragu takana dis bayan Murti guuto akaawwanti asiin silaa damoo keessaa siyaalaa dure. Laali bayaan asirratti bayaan birrii Abo dokter rabbi sodaatu sitin jiru wobsi dokter sochimina dirhama sirraa fudhaan. dirhaama fudhadhaa fi kana osoo kuma maallaqa Yaadni jijjiiramu Laal dhagaifadha laal murti guuto tokko na hawsa murti guuto xiqqoo na hawsa murti guuto bayaan dabbaal xiqqoo na hawsa laal diraama nuun hin jenne reefu birri Itoophiyaa 400 nuun jette wala diraama wala doorala laal qilee gasteetta dhagaifadha. Maal ta'a? Nama 400 Jaalibsa rakkoo diraamettes kun dhibbaa fasan diraamettes deebisnee laannaaf. ayye ibsa ya kana rabu domma bayan arge nama kuma jahaa fi dhibba sadii fi ilaalu jiraami ya murti akasi ya dhaggeeffadha sirritti akaawuntii bayaanitti haa ergattu bayaan akaawuntii ishiinaaf erga ayye nama tokko kaameerikaa jiraatutti kuma dhibba afran kan akaawuntii bayaan irratti ergaaf Murti waasappii keelaali akaawwanti si ergee jira. na ayye ergiteemi akan waraqaa ishii irraa fuudhaa michiyyoo bakka dalagaadhaa geessaa gisee maalleen ishii akaawuntii irratti seenee fi bayaan irratti seenee fundi keessa kaa namni waa nutti himatee mataa keessa maallaqaan nutumeen beeku murti guuto kingi jaaboo murti guuto kingi jaa murti guuto kadheen gadda namni afaan banu kunoo michiyyoo isaa sirraa fuudhe wishaa willa Dhiisaa kutaa. mataa nu nyaatina. Karafaten harar geeda bar maal seetan intala harar geeti bar. koya yes mara dapat muti ati muti na kabadu kota sada atille muti na kabadu sada na kesi girtutun iftihana na kesi girtutun kuma dibata kata kaka sangal tan saati kanat abdin raqaban murti bagano rafitti atti firanu rafittan galatoma malaka bemmo nu bakat debsa galatoma bayan kiyya warrefu nama wananja fi malin defen galu fi kokodi malaka maka ketin sudati san jumla malaka bakanni amilate ote account erbu ketib galaton murti shagodi nu ergef bayan malaka jira kabadu merje markana kai dhaggeeffadha ayye Nuti turan isin hundinuu nama tokkotti hin bilbilee agaree fi isin laayif irra jirtan. Namaatu akkanatti michoo intala akkanaa takka qarshii haganta kan irraa qaba jee intalli ishii bira jirti waraqaan hin kennamneef qarshii meeqa? 400 maallaqa Itoophiyaa dooraala meeqa? Dooraala 3,000 akaawuntii as erga. Obboleessi keenya kuni obboleessuma gizee rakkannee fi gizee dubbiin hammaattee itti bilbiluudha isin illee ni beeytanii. Zakkiidaa laasii jaalibsa. Zakki jechuun kee dubbachaan ture bar dubbachuuf hin keessi dira wallaan zakki daaras abbaate ni beeynaa wal nuti yaa harar gaa'ii jedhi abbaate lafa lafa qabiiti wishaa ulla nuti bara asirratti gizee afaan bannu gizee asirraa dubbannu bilaashii miti bar abbaate si galee baroodaa akkuma nu dhaaddaadha Umri naa dheeratu umri obboleessa koo qaali wallaahi. zakkii koo wallaahi lukkuun xiyya mataa sirraa muramte abbaate ishiishe arra imimmaan hin boosna arkee wallaa billaahi imimmaan inni nagarra mutu godhadhe boo nuufi miti masgiidee isaanii ijaaramu Ameerikaa tana keessatti zakkiifaadha yaamannaas himaatu. Makiinaan haarooyini gize gad dhufte dooraala 200 gad fuudhee makiinaa gaarii oofu zakkiidaa laasii obboleessonaas hima. Dhagaye namni isaa harakkatu hararge tana keessaa 50% namni nama rakkate gargaaru isa. Unkaan namni qabee nama keenya irraa hin maallaqa qabajeetii miti jechuu fedheeti. Warri nama hedduu nama godhe isaanii. Kanaafi waa'ee qabeenyaatiin takkaa harargeen gabbaatee abaluuf waa binna abaluuf waa kana goonettee qarshii walii qabdeen beeytu.
hogga warri waa guuru harargeerraa maallaqa fuudhan malee adeero. Nuti hoggaa dheengadda harargee jennee irra deebinee harargee jennee dubbannu akkanuma lafaa kaanee isiniif fakkaata. Dhaggeeffadha ammallee irraan deebi'aa fi gataraa warra asirraa maallaqa isinitti himatu san kotteen qeensa miciyyoo sanii akkanatti yoo irraa tuqamtee ni beekan isaanuu amma uummata 6,500 ta'u kan irratti miti san duraa'u soo maallaqa isaaniif fedhan cooseraatiif. Duraanumaa miciyyoon teenye isaan bira dhayite ummata kuma aboo bikka mana Munira, duraanumaa arafaati. please. Munira, please. Munira, waan takka illee afaan badaarutti hin dubbatin. Munira, mutii qaban. Saada mutii qaban. Saada mutii qaban. Ammeenya dubbatu hin dhufne isin hundiree kun mala dhabdan. Mala dhabnaan immoo dhagee mala dhabdanii qarshii faa karakkartanii irraa nu bu'ee 400 irraa jettanii ni wajjaasoo turtan. Naanee galaan isiniin jee deeme ani oggosillee anumaa dhufaa naanee galaan isiniin jee deeme. So agartanii nama tokko qofatti nama itti bilbilattee boora kookaraattuu ijoollee teenya harkaa qabaate nama keenya harkaa qabaate akkam jennaan meeqaa qofa malee maali rakkoon sun nama hin jenne. Eenyu namni akkasii eessa jira bakka biraa? Eenyu? Ka du'e qabrii jalaa ni baastaa nama akkana? Hin jiru bar. Adeero mucaa daa'ima umrii nama 25ti. Kan isitti himu jiru kun. Nama aan umriidhaan irra caalu. So hin rakkatina wiliifuu hin rakkattanii. Obboleettii teenya ta maallaqni irra jiruu fi maallaqaaf gaafatamte san yoo dubbatuu barbaadde yaada ishee irraa fuudha arafaat gis takkaa Murti dubbatu. guutu. Galata. Nam tokko hin dubbatin hafa. Galata. Viidiyoo banadhu dubbadhu Arafaat viidiyoo banadhuuti dubbadhu. Viidiyoo banadhu Arafaat. Gabbaratiin mutu godhadhu wanni saadaa mutu godhadhu waan jajjeeqa. Hin booyin mutu godhadhu dubbadhu viidiyoo banadhu. Saadaa mutu qabadhu waan irraa si gabbuun hooqani. Hin jeeqini. Viidiyoo banadhu Arafaat. Dubbadhu waan si dagaame. Maaltu muut gochisen? Isumaa mutu godhate bocheetii dubbatu dadhabdee. Arafaat banadhu amma banadhu amma. Doktor Maafuza Jamal nama jo kana ulgalcha miciyoo tana futee hojii nama galchuu danda'a ijoollee teenya taara argeetti sileen as jirti Okay, oli galcha lakkoofsa qodaadhu si galcha Maafuza. ababaa laataa jirtila Asbay dubbadhu. Ababa lakkoofsa qodaadhu. Obboleessa gaarii qabda. Sanyii irraa dhalatte qabda. Ati harargeedha namni sumunii sitti himatu hin jiru. Lakkoofsa qodaadhu Maafuza ililli osoo hin taane lakkoofsa qodaadhu. dafitu kadhu Maafuza una Laa Maafuza ilaaha illallah ta'etu tana. Hundi muut godhadha. Ol galfadde ayye. Sirraa mutu godhadha. Viidiyoo banachiise miciyoo sirraa mutu godhadha murti. Arafaat oggu takka. Viidiyoos banii mootirraa. Maafuza Jamal ta'e Wanta namni sumunii sitti himatu kana godhan jiru. Hin booyin. Dhaga'i. Na dhaga'uu jirta? Muutii irra jirta. Arafaat Oh, akkam jirti? nagaya. Amma maallaqni irraa qaban kafalamee wanni biraa wanni si yaachisu ni jira. Hin jiru. Bakka barbaadde baatee dalagachuu hin dandeessu? Nan danda'a. Maaltu si bochise duuba? Uma. Ati nama harargee akka taateef hin beektu? Nan beeka. Duuba maaltu si bochise? Asirra keenyee qarshii 5 akkaawuntii kanarra galcha kana godha nama fi kofalchiisna hin godhamnu wanni akkasii hin jiru obboleettiiti. Hin booyini as bahi dubbadhu qomadii biiti as bahi dubbadhu imimmaa firraa haqiiti obboleessa kee ka biyya keetiiti namni waan kana kafale waan wanni sitti hin fakkaatin alagaa sitti hin fakkaatin. Dhageesse? Ayyaayye. Bifa mana mana duraan haadha isin gabe. Uumaan nuti hin gafne dhiifama sii goone uumaan booyin. Dhaggeeffatu. Abshir obboleettiiti yan booyin abshir fatu Arafaat abshir. Sin barbaachisu booyin. Shaqqalan maqaa keetiinis dalagatan
Follow le ittiin harkatan rakkoon qabu. Ati ammas ni jirta Boy. Arafat he. Arafat. Nah, masalah. Absu teenya boyin qaalii teenya boyini. Bochan bochisiniti khalas mutu qabat. Wanu mana sirra si bochif nu hunjirtu. waan isin jaume amma bo'uun isin feesisu gammachuu halas duraan dadhabina ekonomii siirra kan keen harka namaa mudattee biyya san deemte obboleessii sii jira jedheeni jira waan jira hundarraa cufee jira isummaa sala obboleettiin teenya taa'ee dhiiraa hojjetan illee haa galatoomtu waan biraan jedhee naamee nama haa galatoomtu isiinis ammallee mazulummaa isii jala micootun mazulummaan isii jala hanqa waggaa lama okay waggaa lama booda isii jala ba'uu dandeessi kanaaf ishiin galatoomtu amma immoo borumtii maaleen yoo seenee baan borumtii yoo amma seeneeyyuu amma inni erga bayaan kiyya sagaleen kiyya yoo jiraate yeroo takkitti qofaa waajaa dhiifama taaptaafi koppiliingiin hin jiru manni hedduun hallagu jira sin argaan jiru piliis nama kuma jaha sin argaa jiru kun osoo murtu guutoon jiraachuu baate ni qaanoyna osoo murtu guutoon jiraachuu baate akka dubbannu kana hin geenyu osoo geenyellee yeroo nu fudhata facaati nu fudhata waatu nun jaama hamileen nu bu'a hedduutu qaba zakii daalaas jettee waan takka illee hin joonan isa achuman naadis murtii asirra jiru kan iyyaan argaa jirtan kana qaqqabaaf fooloo naa godha nu fayyada si fayyada kaastaa jirtu si fayyada naaman si fayyada ana ka dubbataa jiru na fayyaduuf ta'a sillee fayyaduuf ta'a qaqqabi fooloo naa godhi hundi kan kee isin lachuu galatooma ulfaadhaa bayaan keenya dhiifama naa godhi arraan si hubadhe arraan si argee baga jiraatti ammallee umrii dheeradhu okay waa dubbadhu dubbadhu bayaan akkana itti bilee yaamini beeyta nimee jira bar bayaan anaas itti bilbilee rakkoo kanaa keessa jirra boomti yoo takka Dubaayii takkana jira kootu jeetiin yaame maaliif achi jira namni maallaqa itti erginu eenyu dura yaadiyan aboo galatoomii wallahi murtii keenya wallahi nu fayyadte